fataa jedhaati itti fufashi gidduudhaan galuun barbaannaan aasaa keessan barbaada dalamni kan koo amatamee kadhage. Ishi sana booda jaalalli gaafatamee obseen dirii kaaftetti yaani lakkii hin barbaadu akkasii biiziidha rumuufanii. Jaalala akka fiilmii irraa jaalala muubee fi kan obsee jechuudha. An dura yeroo waa isaanii baree dura jechuudha. Mucaan kun utoo miilli isaa hin miidhamiin waan wal beekan hin se'e dura jechuudha. Garuu akkasumatti bara namni jechuun kana waan akkasii jaalala akkasii yeroo baay'ee fiilmii irratti ilaalamu. Fiilmii irratti ilaalla. Nama qaama hir'uu, nama qaamni isaa tokko hir'atee, nama miilla hin qabne, nama harka hin qabne kan arginu fiilmii irratti yeroo baay'ee dhugaan siniin jedha bara fiilmii irratti ilaalla, diraamaa irratti ilaalla. Dhugaa qabatamaadhaan garuu gadi bu'ee arginee hin beeknu. Yeroo tokko mucaan wayii jechuudha. Mucaan sana kiraanchiidhaan deemu isa oofamuun deemu jaallattee jedhamee olii gadi maal godhamee yeroo muraasa booda immoo jalaa baddee jedhamee ture. Innaa waan akkasii gaa fiilmiidhaan ilaalla garuu kan muubee kanaa fi kan obsee kanaa garuu anumattuu har'a nageenu. Dhugaa saara nagee dhugaa waaqa duraan wal beekumsa innaa fayyaasaa jaalalleesaa turte hiriyaasaa yookaanis immoo yeroo fayyaasaa wal beekumsa isheen garuu erga miillisaa irraa miidhamee hospitaalatti isa bartee isa booda wal jaallatanii as ga'uun isaanii baay'ee na erga inni hospitaala sana yeroo inni seenuu dhaqxee gaafachaa turte. Iddoo sanatti gaa mucaan kun akkas ta'e mucaan akkas ta'e jedhamee TikTok irratti miidiyaa irratti dubbatamaa ture miti gargaaraa ilaalaa kan jedhamu haasa'amaa ture. Namoonni baay'een illee dhaqanii ilaalaa turan ijoollee baay'een dhiiris dubartiinis dhaqanii gaafataa turan mucaa kana achitti jechuudha. Garuu innis ituma haala kanaan jiru akkaataa isheen itti naate akkas ta'uu koo naarifatte. Baay'ee naarifattee naanaateetti jedhe kanumaan iddooma sanatti jaalalli isheerraa naqabeedhe guyyaa tokkoffaa guyyaa lamaffaa achitti ani gaaffii jaalalaan dhiyeesseef jedhe gaaffii jaalalaa gaafa dhiyeessuuf garuu isheen maal jetti lakki ani siif hin ta'uu jette garuu onnee ishee keessi immoo jira isheenis akka waan na barbaadu akka waan na jaallachuu wayii onnee ishee keessa jira. Garuu yeroo sanaafi ani siin ta'u lakkinaan jette. Gaafa kan dhuftee yeroo na gaafattu waan nyaatamus waan tokko fiddee anaa gadi bahee gadi deemee nyaata bitachuudhaaf hospitaaluma sana jala kaaffeen jira achi bitachuuf deemu dhuftee na deebistee na dubbistee bakka. Achumaani gaaffii jaalalaan dhiyeesseefi siin fuudha akkamii si jaalladheen jira yeroo jedhu lakkaan siif hin ta'uudhaan jalqabame garuu isheen sin barbaadde. Booda ijoolleen kun akkanatti wal jaallatanii kuna sadarkaadha manaaf abbaa manaa yeroo gahan ajabbisiniin jechisuus ture. Yeroo kana yeroo akkasii jechuudha namoonni baay'een inkaan yeroo ati namni si jaallatu tokko yeroo itti miidhamtuyyuu yeroo itti waan tokkoon kee hir'atu adeemsa keessa guyyaa keessaa yeroo namni si dhiisu namni sun si dhiisutti namni kun immoo nama akkasii nama akkas miidhamee hospitaala jiru gaaffii jaalalaa si dhiyeessee osoo nama kaaniiti baay'ee aaree tabasaacee nama sana ulammatan dubbisu bilookii faa godha. Isheen garuu nama kana jaallattee gargaartee okay jettee nama kana gammachiistee dhugaa waaqa dubartii akkamii ajaa'iba duras baay'ee dinqisiifadheetiin ture ani jechuun dubartiin kun hin jijjiiramne akkuma gaafa fayyaa isaatti wajjin turte jedhee viidiyoo dalagaa ture kanaan dura dhugaa waaqa mucichi baay'ee tokko waan na gaddisiisuuf jechuudha. Haala inni itti miila isaa tokko dhabe baay'ee na gaddisiise. Ishee immoo barattee naan arguma dubartii akkamiiti kun kan amala hin jijjiirranne fayyummaa isaa innaan ni dhabu isheen illee kan amala hin jijjiirranne jedhee viidiyoo dalagaa ture. Garuu
isheenoo isa duraarra kan caaltudha iyyuu surumti ishee dubartittiin kun obseen kun isa duraarra iyyuu hin caalti. Kana jechuun nama akkas ta'ee jiru nama miila dhabee jiru tole jettee jaallattee wajjin bu'aa bayii baate haala rakkisaa keessa darbite dhuftee faana gaa'ela dhaabbachuu jechuun dhuguma dubartii akkam ishee jechisiisa. Kanaaf hin jedhe duraan kun fiilmii irratti hojjetama, diraamaa faatu ittiin hojjetama. Jaalaluu dhugaa akka jedhamuu fi diraamaatu ittiin hojjetama malee dubartiin abadan nama akkasirra jiru tole hin jettu. Tole hin jettu. Baay'een ishiin daam inni fayyaa qabu yoo ta'u miidhame kan isheenis miidhamte dhiisee deema. Waan tokko faan nageenya biyya kana keessatti namichi haadha manaasaa yaalchiseetu isheen fayyuu dinnaan bakka isheen ciistutti dhahee ajjeese. Nageenya kana ageessaniitu. Namni kun hidhaatti dhiyaatee hidhameerallee itti murtaa'eera. Waan akkasiifaa bakka jiru keessatti waan akka kanaa dhagahuun immoo ajaa'iba dhugaan siniin jedha. Garuu mucichi waaqumatu jechuun waan tokko yeroo si dhoowwatu waan tokko sii kenna. Waan tokko yoo si jalaa hir'ate immoo waan tokko immoo sii kenna. Waan hunda hin dhabdooti. Laal fayyaa bahee mucaan kun miila tokko yoo dhabe nama isa gargaaru immoo nama isa gammachiisu immoo bukkeetti kenneef. Akkanumatti waaqatu garaa laaffisee fi baay'isee dhugaa. Mucattiin kun mucattii bareedduudha. Mucaa carraa qabdu. Abbaa feete filattee isa miilli lama fayyaa. Isa waan fedhetti heerumuu dandeessi garuu gaafa waaqni sii kennu immoo dhuma sii kenna bakka. Lapheessa sii laaffisee onneessa sii laaffisee akkamii sii kenna. Amma laala akkatti inni gammadee jiru. Laalama waa'ee miila dhabuu sa'umaatti hin dhaga'amu. Gammadee jira dhugaa waaqaa mucichi. Ani baay'ee tokko na ajaa'ibe waaqni isaaniiyyuu haa eebbisu. Jireenya isaaniiyyuu kanaa ol haa eebbisu. Ijoollee godhachiisee gammachiisee isaanii bara haa qubsisu. Baay'ee tokko nama dhibaa. Kanaaf viidiyoo kana isinii fide jechuudha. Bara akkasii keessa bara ati miidhamtu namni si faana itti fufu hin jiru. Bara ati rakkattu namni si faana itti fufu hin jiru. Namni si jaallatu siin caba siin du'a jedhu. Osoo yeroo muraasa wayii dhukkubsatte illee nama sirraa fagaataa. Bara kana keessamu indaama atiitu gargaartu atiitu wajjin jirtu namni si faana hin jiru. Bara akkasii keessa namoota akkasii arguu jechuun baay'ee ajaa'ibadha. Maal jedhan interview kana keessatti Mubaarikii mucaan wayii jedhe mucaan wayii hiriyaa qaba. Hiriyaasa sana dhiiseetu Dubaay deema dhiiradha. Dubaay deemee achitti balaan akkasii isas quunnama. Balaan akkasii gaafa isa quunnamu jaalalleensaa kan inni dura wajjin ture maal jettiini inni jechuudha. Faana ta'uu dide ani durri akkatti sin beeku. Innaa fayyaan si beeka waan ta'eef jetteetu isarraa gortee isa dhiiste. Kun osoo jiru kun immoo yeroo argamu ajaa'iba jedheetu Mubaarik illee dubbata. Dhugumaanuu baay'ee tokko na dhibe dhugaa mucattii kana eebbisa. Galateeffadhachuun nama waan gaarii hojjete galateeffachuun jabeessuun onneetti kennuun jaallachuun hin barbaachisa jechuudha. Ishee yeroo namni uummanni ishee jabeessee ishee jaallatee ishee dinqisiifatu isheentillee gammachuun dhaga'amee sirriitti jabeeffattee akka jireenya isheetti fuftu taasisaa jechuudha. Namoota akkasii jabeeffachuu, dinqisiifachuu, galatoomi jechuun dirqama dhugaan siniin jedha.